ሆርዶፍቶ ታመንታ ክርስቲያን አማራፍ በጋ አያነ ዳማራ መስቀላ ሲንጌጀና አያኒ ኩንሞ ከሰቱ ሞቲ አያነ ጀደሙዳ ኒቤከማ እጋ አያኒ ኩን ከሰቱ ድሪረቲ ከኒ ከበጀሙዳ ሶራ ነፋና አርገማ አየ ሶራ በገጌሲ አየ በጎጅኒ ንገኝ አልከም ጅርታዳ ጅረክኖ አያኒ ኩን ከሰቱ አያነ ጉዳዳ አያኒ ኩን ሐልሆአቲን ከኒ ከበጀማ ጅሩ ሐራ ሜ አያነ ከናወል ቀፍሲሴ አከሚን ይፍሰቹ ደንዴሳ ሉጋ ደመቀጋ አያነ በልአደ ከን ከበጃጅሩ አከብየቲ ተጋድ ሞተቤ ከሞ አያኖታ ጉርጉዶዳ ጀኔ መቃሳኒ ካሱ ደንዴኝ ኩይሳ ጋ ያኒ መስቀላሳ አንገፋት ጀቹ ደንዴኛ አዋሶ ኦሮሞ ብረት ሲጋ ሞቲ አያነ ጀደሙን ለከን ዋሙ ኩን ሲጋ ሰበቡ መታይ ሳቀባ ጨልሰኒ ቱማ ሚቲ ጅሩፍ ጅሬኛ ሐዋሳ ቢየቲ ከሰቲ ቢፋ አዶዋን ሳተው ቢፋ አማንተዋን አያና ሂከ ጉዳ ቀብለጋ ያን መስቀላ ደመጋ አየ ሶራ አያኒ ኩን ከሰቱ በጨቂ ገነራ ባኒ ገረቦቃ ብራቲ የሙጪኑ ጋፈ ጉያ ጀተኩፋ ከነከሰቲ ጉያ ኩደ ቶርበቲ ከኒ ከበጀ ኩደ ቶርባ ኩደ ጃፊ ኩደ ቶርባ ከኒ ከበጀሙዳ አያኒ ኩን ከሰቱ አለኒ ከበጀሙስ ታቲ ወንገራገራ ኒጅሩ ማንጉዶኒ አከሱመስ ደርገጎኒ ኢጆሌን ዳይማ ወሊንታኒ ዳካንሳን ከበጀኒ ኡፈተ አዳ ኡፈተኒ ወያ አዳ ሚሚደገኒ ረቲ በሬደኒ አከሱማኒ ከበጀማ አከሲቲ ካናን አከሲቲ ከበጀማ ጀቹዳ ሉጋዳጋ ማል ከነ ቆፈሬ ደመቀ አከው ሊገላትዩ ይሩላሉ ኩታ ቢየቲ በኪ ወንገራገራ ትጋ ቢፈሆ አዳና ያነ ከበጀሙዳ ያኒ መስቀላ ገመኑ ማነጋ ወንቶኒ ጀረመኒ ለይ ወንቶተ ሄዱ ትጭሩ ደርገጌሲ ጉያ መስቀላ ከና ኢንተለስ አፍታቱ ኢንተለሚ ደግዱ ኢንበርባደታ ካን ቦር ታሪ ገራንሳ ካን ኢትነይ ከወጅም ቡልቲ ጃረቹፍ ያዴ ሆሪኒሌ ነመቆፎ ሶንታኒ ሆሪኒሌ ወክቲቲ ኛቴ ቁፍቴ ቡራክቴ ጠበቱዳ ጀቹዳ ካነ ቆፎ ሶንታኒ ወክቲን መስቀላ ኩኔጋ ወክቲቲ ነሞን ፍሩማን ኢትወል ኢያፈታን ኢትወል ጋፈታን ገኒ ሮብኒ ሮቤ ለግኒ ጉቴ ፍሪዴ ሚያከት ወል ጋፈቱ ደቤ ብራን ጋፈ በሪው ለፍቲ ጋፈ ሂፎሞ የሮት ደመኒ ወል ጋፈታን ወል ዱብሰን ካን የሮዱሪ ማል ሰምብሮ መስቀላ ታቴ ወሊን ጀረኒለ የሮሳኒት ወል አርገኒ ወሊን ጠበታን ወሊን ኛተኒ ዱገን ጉጃቲ ተኩማን ኦልበይ ሙለቱራ ጀቹ እንደንደኛ አየ ሱራ አያኒ ኩን ከሰቱ አከብየ ከኛቲስተ አከናኖ አማራቲስ ሐልሆ አቴዲን ከኒ ከበጀማጅሩ ከሰቱ ያኒ ኩንሞ መጋላ ባህር ዳር ከነ ከሰቲስ አከሱሙሞ መጋላ ጎንደር አዲስ አበባቲስ ሐልሆ አቴዲን ከኒ ከበጀማጅሩ አቡቲና መንታ ማንጉዶኒ ጃርሶሊን ኢብ ኢብሰኒ አያነ ከነሞ ስሪቲ ድሪረቲ ከኒ ከበጀሙዳ ዳምራን መስቀላ ጋቢፋ ጋሪቴን ስርኒ አመንትቻ ካን ኤገቴን ለይጋ ወርዶፍቶ ተመንታ ሰነብረት ስርኒ አመንትቻ ካን ኤገቴን ጋ ቢዘሚ ደጋቴን ኩታሌ ቢየቲ በከ ወን ገራገራት ጋ ግግፈማ ኡሌት ዳ ካን ጅሩጀቾ ዳ ዳምረ ደመቃ አከውሊ ገላት ጋ ዳምራን መስቀላ ኩን ተሪጉያ ሐራ ካና ማልፈካታ ቢፈከሚን ከበጀማ ኡሌ ስርኑ ንግግፈ ፈመኖ ማሊ ከንጀዱረቲ ቆጲ ቆጲ ፈንቀምና ሰከነ ኩደውኒ ሰነው ሜዳ ወኔ ድፍና ታቴን ጉያሐራ ድማ ጉባ ዳምራ መስቀላ ከናን ወልቀበቴ ማልፈካታ ከንጀዱይሞ ዳወኒ ወልታ ዴቢ ነው ለዲያ ብራንዱርሳ አበጋ አያና ዳማራ መስቀላቲን እስኒን ጌጀና ኩኒስጋ ኡዱታ መንታ ክርስቲያና ብረቲ አያና ፉልባና ቁለጃ ካንካበጀሙ ጀጩዳጋ አያኒ ዳማራ መስቀላ ኩኒስጋ ኡዱቶትኒ አመንታ ክርስቲያና ሐዋስኒ አቦቲን አመንቲ ፊ ስርና ጋራጋራቲን ግግፈማቲ ከንጅሩ ማሬ ስንድኩ አኩማ አርጋ ኢርተንከናካ አስማጋላ ባደራቲ ስርኒ ከረና ፋርፈናፊ ገለተገርቹስ ሃሎ አቴ ግግፈማቲ ጅራ አሊ ዳማራ ጉቡ ካን ጦምበራ ጉቡስ ካንግግፈሙታ ጀጩዳ
Walum arati marin itu mutam sasa kalatiran astati wan asiti gigifa majru afanuta garagaran amara media corporationin akasmas mo radioon amara amara hebermo tamasa kalatiran kanisim brang gahu dechura walin taudan amata nazaketu walamuti marre esinis mana kesini senikan do fartan kun kopi ayana damara mas kalasa ifachuran tamasa kalatis ni darba juru daga nutis afan oromotin dechura asiti tati wan jiran asiti simbran gahati kan turu uta dechura marre akuma argar tangana ada meran ya gubamurap kopai tika ini juga asih serni gara-gara serni kadata galcu serni kadata fi serni farfanas kan gigi fama juga gahur tu tuh ni hamanta jecula kan kristana asih ti halo ati politik abamani ayah anak kabaja tika ini juga maskal abri baga ayana maskala kan kuma la mafkura torban gesan janna dawoto tafi hordoto ta kenya iga amara media corporation adababai maskala ti argamun tatewan ayana maskala simbran gowdaf ido kanati argamne jira notis dabare dabare dan tatewan asitrawotam kan simbran genyuta iga ayani maskala kan bara kuma la mafkura torba kun jiratoni magala addis ababa kallati afranira gara adababai maskalati senati kanjiran iga ayana kanarratti ebifamon buzu abuna matias akasmas president republic of democratic ethiopia ade sahlo zawdefi akasmas truston biyalas adababai maskalati senati kanjiran akasmas truston biyalafi kanbiya kesas ayana kanarratti argamaniti kanisan jiran iga guyankun yesus kristos dala na mafjecha arsa enni kaffale yadechuda akasumas maskala kana awaludan balfafi wonto tagara gararati gatudan iddo katerra guyatti argame jechudan manni amanta orthodox tawado etiopia akashin kabajuda kan odifanno njuru mulisu medanit yemiwo demu fasu beda marat ethiopia marat agere wayer kumbat bataria sibe to yutanda tsai ahuni zerga eje kasama ethiopia salam shinta tatalay bezaber tasalala medanit yemiwo demu
supeda meskanut karbo ayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa walitti deebineeti kan jiru ammas irra deebiidhaan hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga ayyaanaa masqalaa kan bara 2017 nagaan isiniin ga'e ittiin jenna gaa dammaqe. Ayyee baga geessanii baga nagaan geenye kan jedhu yaada qabna. Mee ayyaanni kun keessattuu yeroo inni kabajamu taateewwan garaa garaa kan ittiin ta'uudha. Abbootiin akkasumas abbootiin amantaa. Kan irratti argamanii qajeelcha kan isaan kennaniidha kan inni kabajamu. Ayyaanni kun yeroo inni kabajamu keessattuummoo wal yaaduudhaan isa qabe isa hin qabne wal yaaduudhaan waliin ta'uudhaan kan inni kabajamuudha. Inni tokko nyaatee yeroo inni tokkotti beela'u miti wanna qabu hawaasni yeroo itti waliif kennuudha. Qabiyyeen gama aadaan qabiyyeen gama amantaan. Kan gaggeeffamu keessaa ayyaanni masqalaa gaa isa tokkodha. Akka waliigalaatti gaa qabiyyeen amantaa isaas gaa wantoota hedduudha kan achi keessa jiranii sirnoonni achi keessatti gaggeeffamanis gaa wantoota hedduudha kan jiru gama amantaan kan wal qabate jechuudha dammaqe. Ayyee kanarratti mootittii illee ni jedhamtu ni jirti. Isheen illee fannoo Yesuus Kiristoos. Dhugaadha. Yuudonni dhoksanii. Yuudonni. Fannoo sana akka inni hin mul'anne yookaan immoo akka inni hin argamne taasisaniidha. Kan isaan awwaalanii. Awwaala sana immoo tulluu ta'eetu masqalli yookaan immoo fannoon bakka inni jirutti dhoksamee ture. Mootittii illee jedhamtu sun immoo masqala sana argachuudhaaf daamaraa jaarsa yookaan immoo maanguddoo tokko argatte isa gaafatte akka abjuutti ta'ete kan isheen akka abjuutti godhe yookaan immoo. Abjuu ilaalee abjuu sanaan immoo isheen abjuunni ilaalee sanaatis deemtee daamaraa walitti qabsite haara sanaan bakka inni deemete tulluutti aarri sun deemee bu'e. Aarri sun immoo bakka aarri sun deemee bu'eetti isheen sana. Bakki tulluun sun qotameeti. Qotameeti kan inni fannu waggoota hedduu. Qotamee ergachi keessaa baafamee boodamu egaa qabiyyeen amantaa isaa egaa akkasidha kan jedhu. Kan jalqabu. Argamni fannoo sanaas egaa bitootessa 10. Akka ta'edha egaa qabiyyee gama amantaatiin kan jiru bitootessa 10 fannoon kun akka argamedha kan dubbatamu. Qabiyyeen amantaa isaan immoo wanti kana fakkaatu hin jira jechuudha egaa. Ayyee suuraa kanuma kanaan wal qabsiisne egaa ayyaanni kun immoo yeroo kabajamu keessattuu faayidaa guddaa qaba. Qabiyyee amantaa inni qabu maal fakkaata kan jedhu irratti immoo egaa waayiloottan keenya damee Addis Ababaa irraa waan nuuf qopheessan qabu. Isa kana daawwannee walitti haa deebinu. Dukkaana cubbootiin fannoon isaa yeroo liqimfamneen fannoon isaa. Harka fuunee hordoftoota keenya akkam jirtu bakka jirtan maraatti nageenyi isiniif haa baay'atu. Ayyaana masqalaa kan 2017 sababeeffachuun qophii qopheeffannee qabna. Qophii kanarratti kan wajjin turti taasisan Luba Yechaalaachaw Lammaa itti gaafatama kutaa lallabaa wangeelaa. Araadaa fi gullalleedha isaan wajjin turtii kan taasisnu ta'a. Hanga dhuma sagantaa keenyaan waliin turtan sinaaffeerra nu faana tura. Egaa Luba Yechaalaachaw Lammaa yeroo keessan aarsaa gochuudhaan nu waliin turtii taasisuuf istuudiyootti argamu keessaniif galata qabdu dhufaadha. Galatooman jedhanillee. Ayyee egaa ayyaana masqalaa fi dudhaan amantaa maalidha gaafii jedhuun haa jalqabnu. Ayyaanni masqalaa jechuun. Akka mana amantaa ortodoksi tawaahidootitti ayyaana guddaadha. Ayyaana oggaa keessatti gaafa tokko kabajamu keessaa isa guddaadha fi isa tokko. Maaliif hunda caalaa tan guddaa tan isa godhee hunda isa caalchisuu danda'e ayyaana fannooti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaan kun oggaa 5500 guutuu rakkina keessa han ture han dararamaatii tan ture tan isaan fayyise tan isaan bakka
badiiti gara gaariititti bakka gaariititti tanisaan ceesise gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoorratti fandifameet kanaan dura daabiloos inni seexanni jedhamu sun addaamin inni garbicha kiyya inni hojjetaa kiyya inni na jalatti bula jedhee to'ii xalayaa barreessee waadaa isa galchisiisee to'ii fuudhee bakka si'ooliitti hangalchee to'ii ture san gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo masqalaati irratti qoodaa irratti fannifamee to'ii fayyisaan keenya qoricha nuu ta'e. Kanaafuu ayyaanni masqalaa jechuun ayyaana guyyaa itti fayyine ayyaana qoricha itti arganne addunyaan kun irratti fayyite ayyaana qooda ta'eefuu ayyaanni masqalaa baay'ee guddaa baay'ee fudhatama hanqabu baay'ee jaalatama hanqabu tan ayyaana qoricha keenyati jechuudha. Akka mana amantaa ortodoksiititti immoo ayyaanni kun sirna adda addaatiin sirna guddaadhaan tan kabajamu. Maaliif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma sila jedhe san addunyaa kana tan fayyise fannoo kanarratti fannifamee raajii adda addaa agarsiisee ofiisaati dararama adda addaa kanarratti agarsiisee tan irratti fayyise qooda ta'eefuu fannoon kun qoricha addunyaati. Oggaa inni addunyaa kanarraa deemu du'ee fannifamee du'ee ka'ee addunyaa kana addaame qabee to'ii ijoollee isaa oggaa inni kana fayyisu ammas immoo jarri kun fannoo inni irratti fannifame kanaan kun nu fayyisaa jedhanii to'ii kun keenya jedhanii to'ii ammas deebi'anii to'ii kana akka isaan ittiin gargaaramne akka ittiin fayyadamne balleessuun nu bira jira jedhanii uummanni gidiraa hojjetu. Uummanni cubbii hojjetu umurii isaanii keessatti jireenya isaanii keessatti cubbuu malee balleessaa malee badii malee wanta takkaan hin hojjenne fannoo rabbi itti fannifamee to'ii addunyaa kana itti fayyise kana awwaalan. Isa awwaalanii akka badu jedhanii to'ii waa xurii jiru waa mana keessatti xuraayee jiru hundumaa guuranii to'ii uummanni dhaqee irratti darbaa ture bakka inni jiru isa awwaalan oggaa meeqa meeqa. Irratti an darbaa ba'an san haa ta'u malee balleessine jedhanii isaan tasgabbaa'anii isaan ijoolleetti darbee to'ii badiin kun ijoolleetti darbee to'ii badii adda addaatii yoo ta'an hojjechaati han turan. Haa ta'u malee yeroon hin darba. Zamanni hin darba. Harri kaleessa anan biraati, harri anan biraati, borullee anan biraati. Haa ta'u malee yeroo ga'u san addunyaa kanarratti biyya Israa'el tan bulchu. Nugusni Qosxonxinoos kan jedhamutu hin jiraachu. Nugusni Qosxonxinoos kun inni amantaasaa amantaa qaba. Amantaa ortodoksiititti bulaa, waaqatti bulaa, waaqa hin sodaata. Seera waaqayyo kabajeeti jiraata. Haa ta'u malee inni bulchaa karaa tokko nugusa ta'ee, karaa tokko immoo mana amantaasaa cimee ta'ee qooda qabuufu yeroo ammaa kana. Kanaan dura akkan seenaadhaan dhaga'u kana, akkuma abbootiin natti himan kana, akkuman anillee kanaan dura seenaadhaan baradhe kana fannoo rabbi irratti fannifamee to'ii addunyaa kana ittiin fannise san inni qoricha addunyaa han ta'e kana barbaanne to'ii argachuun na bira jira jedhee to'ii amantaa isaa of keessatti qabatee ga'ee hangoo isaa san qabatee to'ii hangoonni biyya ittiin bulchu san qabatee to'ii fannoo kana barbaada irra taa'e. Hin deemaa hin barbaada hinuma dhabe. Haa ta'u malee yeroo tokko oduma deemu jaarsa durii argatu. Namni jaarsa durii abbootiin durii wanta gaariidhaan hojjetan seenaa namatti himan nama barsiisan. Haa ta'u nama jaarsa tokko maqaan isaa isa Kiraakos jedhamu tokko argate namtichi kun maaloo ananani barbaadatii jiru dur gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee inni bakka itti awwaallameen dhabe. Maaloo barbaade dhabe mee quba qabdaa ati abbaadha ati jaarsa ati nama duriiti ati nama seenaati jedhee to'ii Kiraakos jedhamu san isa gaafate Qosxonxinoos. Mee karaa namatti agarsiisu rabbi an bade an namatti mul'isu rabbi kallattii an nama laatu rabbi kanaafuu mee amma akka gootu barbaade mee karaa gamaa sani jedhame jedhee tulluu gurguddaawwan sadiitu jira maddii. Turuu gurguddaa wal maddii jiru san mee naannoo kana jedhanii kanan beeka jedhee to'ii seenaa itti himeen. Inni seenaa kana qabatee oduma gaggaafatu haati manaa isaa
illeni hanjin to jinjirti hal akana nanje era jar sikira ko jira makana jede jira kana ne jede to nittema nittimnan ishini simmo dakte toyi jarsa sanira jarsa bijja ke isakira ko jira musanira dakte toyi gafatte kanum ettim ogga kana ka ishin rabbi nagar gari toyi jette gara qulqulludan rabbi jalatti gara qulqulludan rabbi tamanti gara qulqulludan fanno waqayyo san barbadu dakate kanafu maalan godejte rabbi rabbe shitirra bulet me wa muka walitti guritoyi mulka walitti qabitoyi isaboda muka guga walitti qabdeetoyi muka san gubi ar hindema bakka ar sini tuqubatusun bakka san me cal qabsisi me bakka san barbadi ga fadoletoyi kallatti kana latef kallatti kana tin ogga kanat kashin biye bulchiti Konstantinos wajjin biye bulchiti abbootin hawon hundumtu isan dhaga'u waamu ka jiran hunda walitti guurani walitti qabanii toyi itaana aaru male muka aaru male mukti hundu in aaru kunin boba'a kunin cincaa garu muka aaru male sa walitti qabame isarratti itaanatti goote toyi oggalaaltu itaanni sun gara samiititti ol eerate deeme gaara tokkorratti dhaqee toyi qubate akkuma kino qubni tijjatun akkanatti kallatti agarsiisu san akkanatti gaara sanirratti aarri sun gubate irratti mul'ate oggaa kanaat ka rabbi naa heeyyamu jette guyyaa 16 kana goote gaafa 17 gaafa amma ayyaana masqalaa kabajna jenne san gaafa soggasuma ummata walitti qabdee toyi akka qofforamu goote qofforsiiste erga qofforame toyi jeeboda maggaabitii bultii 10 fannoon rabbi ani quuftan keenya yesuus kiristoos inirratti fannifame sun maggaabitii guyyaa 10 irratti argame kanaafu akka amantaa ortodoksiittis akka biyyaatittis fannoon rabbi guyyaa itti argame an rabbi keenya ummatatti fayyise addaami qameeto yoggaa kuma shani fi dhibba shan ummata dararamaati turesan fannoo sanirratti yaan fayyan qoricha biyyaa qoricha addunyaa hantaisan fannoo keenya kana nitti argatani fannoon kun jechuun akka mana amantaatitti gooftan keenya yesuus kiristoos jiru isa sillaasee sadeen jiru itti ani maaramiin jirti maaramii dhanqixa ankabajamu fannoo rabbiiti ankabajamu humna keenya fannoo jechuun humna keenya fannoo jechuun hirkoo keenya fannoo jechuun qoricha keenya jechuudha. Daawwattoota keenya kun ayyaana masqalaa sababeeffachuun kan turtii taasisaa jirru amma immoo mee faaruu ceemsaa tokkoon booda kan walitti deebinu ta'a nu faana tura. Mootittiin illeenii bara sana kan barbaaddee argatte tabba irratti akka tureeti kan isin kaasaa turtani sababni isaan tabba sana irratti yookaan immoo dhukkee garaagaraa irratti fe'uudhaan yookaan immoo tuluudhaan awwaaluun isaanii maaliidhaa fi. Kanaan dura addaami waadaa galeessan ilmoo keetirraa dhaladhee too'i sin fayyisaa an jedhee too'i akkuma waadaa galeessan waadaa san hojiirra oolchuudha jedheet. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ilma namaatiin rakkina adda addaa argee ture tan irratti fannifame dararama addaa tan arge raajiin adda addaa tan godhe gaafa inni fannoo san irratti oggaa inni fannifamu aduun ifuu diddee hurjiin hin kuuftee addeessi dhiiga uffattee. Dhakaan bakka lamaa sadiitti dhodhoo'ee raajii baay'eetu waan hojjetan yeroo san irratti innillee fannoo san irra taa'ee too'i an uummanni itti baratu namni tokko hoo nama miidhe namni tokko hoo rakkina irraan ga'e dhiifama akka goonuuf haala dhiifamaa an irratti barsiise gooftaa koo Yesuus Kiristoos inni wanna hojjetu hin beeku ati dhiifama godhe. Oggaa isa eebuudhaan waraanan oggaa isa garafan oggaa inni dhiigu oggaa inni madaa'u fannoo san irratti rakkina adda addaa ogaaru abbaa siree loomu isma baza iyyaamuru gabbaru gooftaa koo abbaa koo ati dhiifama godhii fi isaan wanna hojjetan hin beeku jedhee too'i waayila dhiifamaallee anitti nu barsiise fannoo san irratti kanaafu fannoon kuni fannoo irratti namni fannifamu. Nama addunyaa kanarratti nama yakka hojjete garuu kanarratti garuu fannoon gooftan keenya yesuus kiristoos irratti fannifame irratti garuu yakka tan hin hojjete isa qulqulluutu irratti fannifame
isa qulqullu ta'e addunyaan oduun ummamina han qulqullu ture addunyaa uume qulqullu han ta'e bara baraan addunyaa kana dabarsee qulqummaa saatiin han jiraatu guftan keenya Yesuus Kristos isa sirratti fannifa inni mo irratti isarratti han fannifame isa irratti mo addunyaa irratti fannisa akka faju gode kanaafu ayyaanni masqalaa kuni ayyaanni masqalli kun fannoon kuni nu'i qoricha keenya qoricha addunyaati turratti fannifame addunyaa fayyise fannoon kun nu'i hirkoo keenya hirkoo jechuun namni kufuudha jedhe bakka itti hirkatoo argate inni kufaati sanirra hinafaa jechuudha hirkoo keenya addunyaa sanarratti hojii addunyaa sanaatiin akkan kufne seexanni hojii adda addaa akkan nu hojjisiisne akkan sobne akkan ajjeese malammaltummaa akkan hojjenne seera waaqayyoo akka hin diigne han nu eegu isa fannoo rabbii kan gooftaa kana kanaafu ayyaanni fannoo kuni ayyaanni masqalaa kuni ayyaanota hundumaa hin caala maali an addunyaa caalaan addunyaa uumate irratti addunyaa kan itti fannise irratti fayyise kanaafi kana tani adda isa godhu jechuudha. Egaa inni biraa guyyaa ayyaana kana raawwiin amantaa garaagaraatu raawwatama. Isaan keessaa fakkeenyaan odoo nu kaastani. Ayyaanni masqalaa keessattuu akka aduu Oromootitti ayyaana quufati. Ayyaana quufaa, ayyaana gabbinaa, ayyaana tokkummaa, ayyaana jaalalaa, ayyaanni masqalaa. Abbootiin keenya, harmeewwan keenya, obbolaawwan keenya, maatiin keenya hundumaa kana hin beeku. Gaafa masqalaa, gaafa ayyaanni kun kabajamu, tokkoffaa namni gizee biraa hin ba'aa, hin bu'aa, hin carraaqaa argachuudha. Gaafas garuu boqonnaatti fudhata. Guyyaa gammachuuti. Nama qofaa miti. Horiin illee saawwi illee gaafasitti gammachuudhaan oola. Amma gaafa masqalaa san horiin ganna keessa margi horiin dheedu jira. Masqalaa jedhamee garuu ganna guutuu jabbileen takkittiin akka keessa hin galle jedhamee an eeggamaatu hin jira margi. Marga masqalaa okaa masqalaa jedhama. Gaafa masqalaa horiin kun halkan sa'aatii sagalii qabee horiin waaree bobba'a. Gaafa waaree bobba'u san halkan ka'ee marqaa kormaa hin marqamaa fi akka aadaa keenyatitti marqaan kormaa hin marqamaa fi tiskeen marqaa san hin nyaatanii damaraan akkuma gaafa guyyaa akkuma gaafa bultii 16 san akkuma godhame san ibsaan hin ifa ibsaan hin qabata ibsaan qabatu san siskeen sun ibsaa san qabateet fuudhee dhaqeetu akkuma horiin odoo mooradhaan yaa'in mooradhaan odoon ba'in korma gooba kormaati irratti qabsiisa isaan tuqeet gooba kormaatiin tuqeet fudhatee deema eebbifamanii bobba'a nagaa'an sinaa galchuudhaan jedhe abbaan warraa haati warraa eebbisanii horiin sun hin bobba'a. Halkan ganama horiin sun marga ganna guutuu eeggamaa ba'ee isaan nyaata. Gaafa masqalaa ganama horiin waaree yaa'u jabbileen haadha wajjiniin waatii wajjiniin gargar hin ba'an. Jabbileen wajjiniin han bubba'an. Gizee kan jabbileen hin qabamanii elmamanii manatti taphanii mitiire jabbileen wajjiniin bobba'an. Jabbileen haadha wajjiniin oolan gammachuudha. Gaafa saawwi. Dullattiin hin ilmamtu gaafas jabbilee hodhaatii oola. Kuni maalikaa? Gaafa erga gaafas gana halkan sa'aatii sagalitti bobba'anii ba'anii deebi'anii dhufanii sa'aatii naannoo sa'aatii sadi'iiti irratti horiin kun hin dachaa mooratti. Horiin nyaachaatii ture kun gammachuudhaan ture. Hin dachaa oggaa dacha'u marqaan marqamee. Qinceen godhamee warri ollaa waammamee warri ollaa walitti dhufee isa booda wal eebbisanii jiidha qabatanii maaliif kaa gammachuudha kaa jiidha qabatanii muuda muudanii horiillee tiskeellee warra ollaa dhufu sanii walitti guyyaa itti gammadaati. Egaa daamaraa fi daamootii gubuun kun maddi isaa amantaadha moo aadaadha? Kaa'umsi isaa hoo maalidhaa?
ada keessatti harawatamu amantaa ortodoksiitiin wal qabate akka jirutti keessattu sabni oromo aadaan inni gaggeeffatu sirni inni godhatu gaggeeffachaati jiru macaafa qulqulluu irratti hancaqasame abbootin keenya duraan abrahaam faantu nuuhu faantu abbootin duraan jiran isaan raajii hojjechaati raajii dubbachaati anturan hundi tan godhamaa ture isaan abbootin aadaan keenya aadaa keenya keessatti gaggeeffamaa jiru fakkiidha hojiin aadaa hojjetamu gara tulluu hin deemama abbootii walitti qabamu waaqa isaanii waaqeffatu waaqa isaanii kadhatu achirratti waaqa isaaniitti kenna kennan tulluu irratti ba'anii ta'u jechuudha kana abrahaaman gochaa ture rabbi koo hoo an sin jaaladhanaan jette ilma keenaa qalii jedheen abrahaamin tolee jedhee ta'e jaalala isaa agarsiisu roga gammoojjiin buune yookiin murufa keessa hin deemne abrahaam mucaasaa qoraan baachiseet ofiisaati an ittiin qalu halbee qabateet gara gaaraati an deemu gara tulluuti an fuudhee deemu mucaasaa hojiin abrahaam gochaati ture hundumtuu hojii aadaati keessattuu aadaa oromoo akka mana amantaa kee ortodoksii wanni ishiin gootu hundumaanuu an walitti dhufu an tokko ta'u an wal fakkaatu an gargar ba'u miti inni mootiin Qosxanxinoos koo bara san adeemsi kun haa godhamu haa hojjetamu jedhee too'i ajaja baasee too'i akka mukti walitti guurramu akka damaraan kun dammaramu akka walitti dhufee too'i haalli kun akka gaggeeffamu haan godhe amantaa isaatiin maali of keessatti amantaan keessa rakaa keessa qooda jiruuf amantaa ofiisaa san gaggeeffachuudha jedhee jaalala rabbii qabu jedhee kana godhe kanaafu ayyaanni masqalaa ayyaanni damaraa ayyaana amantaati malee ayyaana aadaati. Hundiratti egaa ayyaanni masqalaa kun hordoftoota amantaatiif ergaa maalii qabaa gaafii jedhuun haa goolabnu. Ayyaanni masqalaa faayidaa guddaa qaba. Tokkoffaa amma damaraa ugaa jedhamu kun inni hiika afaan isaanii koo tokkummaa jechuudha. Namni gargar ba'e tokko ta'uu walitti dhufu muka adda addaatitu asii walitti dhufeeti mirga tokko bakka tokkotti dhufee walitti hidhamee too'i raajii kana san hojjete kanaafuu ayyaanni damaraa jechuun ayyaana tokkummaa jechuudha akka seenan nu gaafanne ayyaana kana ceesisuun nu bira jira dhaloota dhufuuf dabarsuun nu bira jira biyyi keenya kun oggaan akkuma haala ajaa'iba ta'een kabaju kana. Ogguma oggan haaluma kanaan kabajamuu bira jira jaalalaan dabarsuutu bira jira jechuudha. Ayyeegaa dhumarratti ergaa baga geessanii dabarsuu dandeessu carraa kana. Galatoomadha ayyaana masqalaa kanaanis ta'ee ayyaana bara haarawaa kana rabbi nu heeyyamee too'i har'a geenye jirraa kanaafuu uummanni biyya keenya keessa jirtan marti baga ayyaana kanaan geechanii. Yaada adda addaatiin hanga gargar facaane walitti deebinee tokko taanee too'i biyya keenya kana guddisiisnee too'i badhaadhina ishii kana caalaa arginee guddina ishii arginee tokkummaa keenya qabannee bara dhufuufis immoo egereenis akka nuun ga'uun hawaa baga geechan. Luba Ichaalaachoo Lammaa mana amantaa Ortodoksii Tewaahidoo Itoophiyaatti kutaa lallaba wangeelaa araadaa fi gullallee yeroo keessan aarsaa gochuudhaan turtii kana fakkaatu nooliin taasisu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan galata qabdu ulfaadha. Isinillee carraa kana naa kennite haala ayyaana kana akkan ibsu qooda carraa naa kennitaniif baay'ee galatoomaa ulfaadhaan jedha. Egaa hordoftoota keenya qophii keenya har'aa ayyaana masqalaa kan 2017 sababeeffachuun turtiin taasisne kana fakkaata qophiilee hafan Amaaraa Miidiyaa Korporeeshinii waliin turtii gaarii ayyaana gaarii. Hordoftoota amantaa kiristaanaaf irra deebiidhaan baga ayyaana daamaraa masqalaa siin gahee jenna. Ayyaanni kun immoo keessattuu faayidaa garaagaraadha kan inni qabu yeroo inni kabajamus faayidaa guddaadha kan inni qabu. Mee gama faayidaa isaatiin immoo yeroo kaanu mee surraa
ayyaanni dirirratti kabajaman kunniin faayidaa akkamii qabu kan jedhu? Dhugaa dhagaa Dammaqe, ayyaanota dirirratti jedhamuun kabajaman hedduudha kan qabdu biyyi keenya Itoophiyaani. Ayyaanni masqalaa kunis egaa dhaabbata biyyoota gamtoomanitti ijaaramaa saayinsii aadaa fi barnootaattillee galmaa'eetidha kan jiru. Ayyaanota dirreetti kabajaman isa guddaa fi isa jaallatamaa, isa addunyaan iyyuu beekte qabeenya addunyaa isa ta'e jechuun dandeenya jechuudha nuti. Ayyee fuullee addunyaattis kan biyya keenya beeksisuudha keessattuu UNESCO'tti galma'e waa hedduu ta'uu kan danda'uudha keessattuu madda galiifillee kan ta'uudha turistoonni garaagaraa kan biyya keenya dhufanii kan isaan ilaalanii daawwataniidha. Kanaan walqabate immoo keessattuu gama faayidaa isaatti hariiroo hawaasaa kan cimsu tokkummaa biyya keenyaafillee kan cimsu kan fiduudha. Faayidaa garaagaraadha kan inni qabu. Maal sitti fakkaate Dammaqaa? Biyyi keenya Itoophiyaan sirnoota ayyaana dirree irratti bahanii kabajaman keessumaayyuu waqtii hagayya walakkeessa irraa eegaluun hanga waqtii yeroo ammaa kana jiranitti isarrayyuu darbe hanga yeroo sirni cuuphaattillee jechuun dandeenya ayyaanota dirree irratti kabajaman hedduudha kan jiran. Ayyaanonni dirree irratti kabajaman kun immoo egaa faayidaa hedduudha kan qaban keessumatti jiruuf jireenya hawaasummaan kan walqabate hariiroo sabaaf sabilammootaa cimsuun kan walqabate jaalalaaf tokkummaa biyyattii keessa jiru jabeessuun kan walqabate egaa faayidaan isaa hedduudha anifati irraa haasofnee xumuruu hin dandeenyu dhugaa dubbachuu. Hayyee dhimma ayyaana kanarratti qophiin taasifamee jira. Itti gaafatamaa qajeelcha aadaa fi turizimii kan ta'an obbo Ahmed Ibrahim waliin turte ati taasifte mee daawwannee walitti adeeminu? Hayyee. Ayyaanonni ji'a fulbaanaa keessa kabajaman akka bulchiinsa sablammichaatti miidhagina attamii qabu laata? Miidhagina guddaadha kan qaban. Hojiin qajeelcha aadaa fi turizimii yookaan immoo gaheen waajjira aadaa fi turizimii keessaa inni tokko ayyaanota amantaa, ayyaanota uummataa kabajaman irratti hirmaachuu, deeggarsa gochuu kan qindeessuun gahee hojii aadaa fi turizimiiti. Ayyaanni moolidas ta'ee, ayyaanni masqalas ta'ee, ayyaanni arafaas ta'ee yeroo kabajamu gaheen irraa eegamu sadarkaa bulchiinsa magaalaatti godina keenya bakka hundatti hin deeggarra deeggarsaas hin goona qaamaan deemne koree san taanee ayyaanni nagaan akka kabajamu hin hojjenna jechuudha. Tokko gama turizimiitiinis ayyaanni kabajamu kun hawwata saniif hojii keenya yeroo jenna bara darbees hojjetaa turre ayyaanota kabajamaa irratti deeggarsa gochaa turre haala sanaan baranas ayyaana masqalaa kabajamu irratti deeggarsa barbaachisu hin goona jechuudha. Ayyaanichis nagaan akka kabajamu qaama ilaallatu wajjinis hin hojjenna jechuudha. Ayyaanotni amantaas ta'ee kan uummataa yeroo tokkummaan kabajaman kanatti hariiroo uummataa cimsuu keessatti faayidaa maalii qabu jettanii yaaddu isin? Ayyaana arafaa kabajamu irratti hordoftoonni amantii biraa dhufanii bakka sana qulqulleessu sirreessu walitti dhufeenya sabaa fi saba gidduutti walitti dhufeenya amantii fi amantii gidduutti kan jiru moor kabajaa fi jaalala akka qabaatu hin godha. Saniifi amma ayyaanonni yeroo kabajaman nuyi amma kan deeggarsa goonu qaamaan argamnee wanta barbaachisu isaan wajjin kan hirmaannu ayyaanni kabajamu kun tokko miidhagina. Gama biraatiin immoo hawwata ofuma isaatiin walitti dhufeenya sabaa fi saba amantii fi amantii walitti dhufeenya uummata gidduu jiru kan cimsu waan ta'eef ayyaanonni kabajaman hunduu akka nagaan kabajaman akka miidhaganii haala amantii ajajuun haala isaan amantii isaan hordoftoota saniin haala isaan ayyaaneffachuu barbaadaniin akka kabajamu haala barbaachisuun deeggarsa hin goone jechuudha. Hordoftoonni amantaalee garaagaraa yeroo ayyaanonni dhufan aadaan wal gargaaruu, aadaan wal gaafachuu isaanii akka bulchiinsa sablammii Oromootti maal fakkaata? Tarii faayidaa inni qabu irraa olaata? Ayyaanonni amantaa kabajaman jiru
ayyaanonni akka biyyattis ummata kan kabajaman jiru faayidaan isaanii akkuma silaan jedhe guddaadha hawaasummaa cimsuu walitti dhufeenya ummataaf ummata gidduu sabaaf saba gidduu even walitti dhufeenya dhuunfaa nama dhuunfaa gidduu jiru akka sirratu akka jaalala qabaatu akka kabaja qabaatu hojii gahee guddaa qabu jechuudha amantuuleen hedduudha kan kabajaman sanirrattis ni caalu yaa'u ayyaana amantaati ayyaana amantaa muslimaatiin kabajamu jira ayyaana amantaa kiristaanaatiin kabajamu jira ayyaanonni amantaa bal'inaan ni kabajamu godina keenyatti jechuudha ergaa bakkattiin isin gahe yoo qabaattan asumaan dabarfachuu dandeessu tole galatoomii ayyaana masqalaa kabajamu irratti hordoftoota amantaa kiristaanaa hundaaf bakkattiin isin gahe jedha ayyaanichis kan nagaa kan araaraa kan jaalala akka ta'u nan hawwaa jechuudha. Hayyee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota keenya ammas irra deebiidhaan baga ayyaana masqalaa kan bara 2017 nagaan isiniin ka'e isiniin jecha egaa dammaqa akka waliigalaatti ayyaanni masqalaa egaa faayidaa guddaadha kan qabu jiruuf jireenya hawaasaa cimsuurra darbee galii madda galii sadarkaa idil-addunyaatti illee biyya tokkoof argamsiisuu beeksisuurratti dhugaadha keessattuu immoo ayyaanni kun faayidaa guddaadha kan inni qabu caqasni illee xumuruudhaaf hin dandeenyu amma isa guddaa faayidaa guddaa ta'anidha kan amma nuti kaasaa jirru gama hariiroo hawaasaa fiduurratti walitti dhufeenya uummata cimsuurratti gama tokkummaa biyya tokko fiduurratti faayidaa guddaadha kan inni qabu ayyaanni kun yeroo inni kabajamuugaa. Taateewwan garaa garaa ni jiru. Kan sirbu biyya keenya keessatti wayita ayyaanni kun kabajamu ayyaanni kun kan amantaa tokkooti yookaas kan nama saba tokkoo qofa jedhamee miti egaa akka biyyattiitti. Hundinuu wal gaafatee baga geessan waliin jecha. Waliin jechuun. Sabaan amantaadhaan waliin qoodiinidha kan isaan ayyaana kana kabajanii. Tokkummaaf jaalalli bakkatti bahee mul'atu jechuu dandeenya. Dhugaadha. Akka waliigalaatti yeroo har'aa kanammoo egaa. Aadaan kun gara fuula duraatti jabaatee akka cimuuf inumaayyuu qabiyyee isaa osoo hin gadhiisin gara fuula duraatti aadaaleen kan biraan illee sadarkaa idil addunyaatti illee beekamoo akka ta'aniifuu eenyurraa maaltu eegama kan jedhummoo gaa'imaa xiyyeeffannootti kennuun irra jiraatudha. Dhugaadha ayyaanni kun ayyaanota dirree irratti kabajamanis ta'e akka amantaatti kabajamanis faayidaan isaanii baay'ee guddaadha keessattuu. Nageenya fiduu irratti shoora olaanaadha kan isaan qabanii kan immoo dhalootatti ceesuudhaaf dhaloota dhufuudhaafis dabarsuudhaaf hundumtuu keenya irratti gahee ni eegama gahee kan immoo akkamiin bahachaa jirra maal ta'uu qaba kan jedhu gara fuulduratti. Dhimma nama tokkoo qofa miti dhimma hawaasni bal'aan irratti hojjechuu qabudha jechuun egaa yeroon keessanis deemaa jira nuun jechaatii kan jiranii nagaa dhaammachuu qofaadha kan nafe ayyaannis egaa. Guyyaa ayyaanaatis miti reegaa hundumtuu nyaachaa dhugaa nu daawwachaa akka jiran abdii guddaadha kan qabnu. Ayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga ayyaana masqalaa kan bara 2017 nagaan isiniin gahee isiniin jenna ayyaanni kan nagaa kan jaalalaa isiniin jechuun asumaan nagaa kan isinitti dhaammannu gidduu gidduun seenuun isin beeksisaa isin wajjin tortii kan taasifne ansurraa iddoosaa fi dammaqaa warqoo turre. Ogeessi kaameeraa keenyas Darajjee Geetaachoon wajjin turtii taasiseetii kan jiru ayyaanni ayyaana nagaa barri bara quufaaf bara gabbinaa nuufaa ta'us ni jenna. Ayyaana gaarii.